Koodii jiruutiin fadhaa hunnooti lal. Asirra waan taate jaarsaa fi jaartii akkamitti jiraatu, haadhaa fi abbaa kee wajjin, atii fi jaartiin tee waan jiru arrabaa fi ilkee wal dhoy. Yeroo wal dhoyte hoo akka kalqii amman tanaa if goota, addabaabaayii sooshaal miidiyaa irratti if baasta, makmaaksa keessatti hin daleeydu, kofa fi ajooytu abbaan wali qabata. Yoo namni walitti si araarsu taate bar deeggartoota keessan yaammadhaa jee bar. Ka murtii godhu mana isaatirraa, wa hakaman min ahliha, mana nama atii fi isii kursii teessan, siree teessan isiniif warra qabu, nama san yaammachuu qabda malee kan gargar si baasa haasida kasii gammaduun sayin onnoo lal as keessa obboleeyyan lama. Obboleessa mujrima hamaa tokko dhawe. Ilmaan nabi Aadam alayhi salaam isaan akka isaaniin ta'een obboleessa isaa ajjeesee bar. Billaahi alayhi, obboleessa hariifaan fadha jetta. Nabi Muusaa fi nabi Haaruun alayhi salaam mee ilaalime, obboleessa xiqqaatuutu Rabbi kadhatee bar, yaa Rabbii kiyya, obboleessa kiyya nabii fi ergamaa naa godhii jee. Obboleessi xiqqaan nabi Haaruun guddaa, nabi Muusaan xiqqaa alayhi. Mee obboleessa akkamii moo kun moo obboleessa yaa na godheef akka nuti si qulqulleessinuufii jeeni bar. Arrabni kiyya ani gaa yeroon dubbadhu xiqqoo nin giggisa, isa irree tiyya naa godhii naan jabeesse. Obboleessa ajaa'ibaa la. Jaartii hariifa, jaarsa hariifaan fadhaa yoo jette, nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Khadija jaarsa hariifa, jaartii xabaja quraana keessa. Nabi Luut alayhi salaam anbiya, jaartiin isaa wasakh, badii sana hojjechuun turre, gibra sadoomiyaanii garuu itti nama yaamuu turte. Nabi Nuuh alayhi salaam anbiya, jaartiin isaa wasakha, daaraa godhen. Jaarsa xafaja, jaartii xafaja, Abuu Jahalii fi Ummu Jamiil. Wallaahi Ummu Jamiilii miti, Ummu fokkottuudha malee isin. Koodii jiruu wal. Jaartii hariifa, jaarsa xafashaan fadha. Aasiyaa radiyallahu anha, Fir'oona khabiif. Mee ilaali kaa, billaahi aleek. Asuma keessa. Waan nuti feenu gammachuun fadhaa hunnu. Waswaasaan na jira. Aboo Qur'aana dubbisi, obboleessa, waayee waswaasi sirraa kutaate. Namni sihirii natti godhe maarree jedhee rabsha. Obboleessoo, guyyaa jirtu suuratul baqaraa jilsaa takkatti qara'ee qara'uu hin danda'u baradhu. Hanqasuu ammoo mana kee walleetti hin baniniiti suuratul baqaraa pilay itti godhi. Makiinaa qabda, makiinaa keessa pilay itti godhi. Deem gaasii haa nyaatu gaa sheektichi, maaltu naan ga'e dubari'an. Saahibummaa isaa akka hin balleessine.